Kibba Oromiyaa godina Gujii Lixaa keessatti ilmaan Oromoo 7 ajjeefaman. Duula qindaa'aa tibban Oromoo daguuganii balleessuuf Oromiyaatti banamee jiruun namoonni hedduun ajjeefamaa jiraachuun gabaafame. Lola waraanni mootummaa uummata meeshaa maleeyyiitti baneen Oromiyaa kutaalee hedduu keessatti akkuma ajjeechaan raawwataa jiru, kibba Oromiyaa godina Gujii Lixaa aanaa Bulee Horaa keessatti ilmaan Oromoo 7 haala sukkanneessaan yoo ajjeefaman, namoonni kaan ammoo madeeffamuun gabaafame. Madda odeeffannoo keenyaarraa akka hubannetti, ajjeechaan kun kaleessa Bitooteessa 28 bar 2022 godina Gujii Lixaa ona Bulee Horaa ganda Yaabaa Siree keessatti raawwatamuusaa fi sababa ajjeechaa kanaa akka eerametti, haleellaa waraanni bilisummaa Oromoo humna waraana mootummaa irratti fudhate haloo ba'achuu dadhabuurraa waraanni mootummaa uummata nagaa meesha maleeyyii ajjeesuu isaaniitu himame. Ajjeecha haala sukkanneessaa kanaan jumlaan raawwateen namoonni lubbuun isaanii darbe Dhaddachaa Buusee, Uushoo Qilxaa, Aagaa Muudaa, Jiyoo Shuuxxee, namoonni arfan olii maatii tokko yoo ta'an, Ayyalaa Daakuu, Taaddasa Arbaa kan jedhaman humna waraana mootummaan ajjeefamuu gabaafsichi ifoomseera. Namoonni ajjeefaman kunneen uummata meesha maleeyyii irraa ta'us kan gabaafame, haalli ajjeechaa raawwate kan nama sukkanneessu ta'uu kan yeroo odeessee arganne Gobanaa Booruu, namoota 7 keessaa gara jabeenyaan maatii arfan albeen qalanii ajjeesuun, warra 3 biroo ammoo bireeniin rukutanii ajjeesan jechuun gabaasichi ibsa. Achumatti haleellaa waraana mootummaa PP'n kan madeeffaman Hooroo Buusee, Badhaasoo Girmaa Adoolaa, Taammanaa Dooggee jedhaman ammoo rasaasaan rukuchuun madeessuu isaaniitu gabaafame. Tibbana naannoo Oromiyaa maraa keessatti duulli waraanaa qindaa'aan mootummaa Itoophiyaan banamee kan jiru, waraana naannoo ollaa dabalatee hedduun gara Oromiyaatti bobba'uun uummata Oromoorraan miidhaa gurguddaaf ajjeechaa daguuggaa sanyii raawwataa akka jiran uummanni gabaasaa jira. Ajjeechaa tibbana humna waraana mootummaaf waayilloota isaa Oromiyaa keessatti raawwataa jiruun maatiin mana tokko hundaa hanga dhabamsiisuutti deemaa jiraachuu gabaasni nu ga'u ni ifoomsa.